Kabajamtoota daawwattoota keenyaa kan isin daawwachaa jirtan qophiin qophii bu'aartii mo'aatii egaa qophii bu'aartii mo'aa kana qopheessee kan isiniif dhiyeessu TV Mo'ammoo TV keessanii deeggaraa tumsaa jennaan daawwattoota keenya. Egaa nu bira dhaabbachaa jechuun dhaamsa keenya yeroo hundumaadha jechuudha. Amma egaa taatee fi fiilmii gaggabaaboodhaa biraan geenyee kan deebine qophii keenya reefu tokko jennee egallee malee hin xumurre akkasumas keessummoota illee qopheeffannee hin qabna. Keessattuu keessummoota isaan jaallataniif kabajan illee gara dhumaarratti qabna jechuudha. Egaa keessumichi eenyudha isa jedhuuf immoo haga xumuraatti yoo nu hordoftan kan argitan ta'a jechuudha. Qabiyyeen keenya ittaanu mudannoodha jechuudha. Namoota dubbisne qabna akkuma kanaan duratti gaaffilii nama kolfisiisanii fi mudannoo isaan mudatan gadi baanee gaafanneerra. Ammamoo maaltu isaan mudate isa jedhuga yoo daawwattan kan argitan ta'a jechuudha. Egaa kana duwwaas miti taansees illee walaloonii qabaanna keessumaa yeroo ammaa kana dargaggoonni dhufanii. Dandeettii qaban illee sagantaa kanarratti hirmaachaa kan isaan jiranii gabanumaan galatoomaa jecha. Ammas immoo dargaggoonni dandeettii adda addaa qabdan dhuftanii sagantaa keenya kanatti egaa irratti hirmaachuu dandeessu isiniin jecha kallattii dhumaan gara walalootta dabarru turtii gaarii. Maqaan koo Zariinan jedhama. Hayyee wanta hin jedhu jalqaba irratti sitti himaa deebistee sanaan jetta jechuudha. Sanyii shan facaasee shan sanyiif kaawwadhe kana daddaftee si ajaanaa jira. Sanyii shan facaasee shan sanyiif kaawwadhe. Sanyii shan facaasee shan sanyiif kaawwadhe. Hanga jaatti hin jedhee jaa sanyii shan facaasee shan sanyiif kaawwadhe. Hin dandeenye al tokko irra si deemu sanyii shan facaasee shan sanyiif kaawwadhe. Sanyii shan facaasee shan sanyiif kaawwadhe. Sanyii shan facaasee shan sanyiif kaawwadhe. Hayyee kan biraan si jala jechuudha ammoo hallayyaa boollarraa boolla hallayyaarraa daddaftee si ajaa. Hallayyaa boollarraa boolla ayyallaarraa ayyallaa boollarraa boolla ayyallaarraa ayyallaa boollarraa boolla ayyallaarraa ga'u. Hayyee baay'ee gaariidha. Namni egaa jireenya isaa keessatti mudannoon qabu mudannoo si mudatee beeku yoo jiraate kan nama kofaltisu illee ta'uu danda'a nuti. Ayi mudannoon illee amma kana kan nama kofalchiisu amma kana na mudatee beeku. Kanuma jiru ayi mudannoo nama biraarra ga'eedha normaalii kanarrallee miti. Taaksii keessa too deemaa jiru taaksii. Gara booletti deemaa jirudha. Amma mucaan amboo deemuuf ka'e beekta. Amboo deemuuf ka'e boolirraa abboo kan jedhu dhagaye. Abboo kan jedhu dhagayeetti seene. Ganaa otoo atoobistaraa hin deemini. Mannaara otoo hin deemini asumatti argadhe jedheetti seene. Birrii shantamatti kenne. Azaa birrii shantamii birrii afurtamii torba deebisaniif. Soodamaniiti waa akkamitti ammoo birrii sadii nafeen jedhee baay'ee ajaa'ibsiifachaa deema. Baqaan ishee badeera jedheeti baay'een isaanii miliqe jedhee deeme gaafa abboo ga'an abboon deema carrashaa na'u jedhee. Bu'u gaafa jedhaan de amboo adeellee de caanaachis gaafa. Inni amboodhasee. Inni amboodhasee lakkaa amboodha. Inni beeku otoo hin beekin amboo deemu ta'e abboo deemu jechuudha. Guddaa galateeffa. Ayyee galatoomaa isinis. Maqaan koo Barattuu Walalaa Gabreen jedhama. Tole amma wanta siin jedhu ati moorra deebitee naa jettaa jechuudha. Eshi. Sanyii shan facaasee shan sanyiif kaawwadhe daddaftee si ajaa'a jetta daddafte. Sanyii shan facaasee shan sanyiif kaawwadhe. Sanyii shan facaasee shan kaawwadhe. Hayyee kan biraan si jedha amma isaanii deemtaa jechuudha. Hallayyaa boollarraa boolla hallayyaarraa. Hayyallaa boorrallaa boolla hayyallaarraa. Hayyallaa boolla boolla hayyallaarraa. Hayyallaa boolla boolla hayyallaarraa. Amma immoo mudannoo qabdu namni mudannoo hin dhabu wantuma si mudatee beeku kan nama kolfisiisufaa ta'uu danda'a isa nuti. Mudannoo anna mudate mana barumsaatti yeroo baradhu kilaasii barsiisan barsiisaa jira. Ijoolleen na duuba ta'an jechuudha. Tokko shanii uumanii turanii ana qofa dubarri ana qofa ture ijoolleen afur dhiira afur turanii. Kazaa hojii mana hojjadaan hojjetanii turanii mucaan tokko hojii mana osoo hojjetan dhufe
barsiisuu fuulduratti baaftee baay'ee gaafatte hojii mana hojjettennaan irraa fadhee jedheen barsiisuun baay'ee lolteeni. Anas garuu ijoolleen baay'ee na jeeqani akka hin dubbanne duuba na korokoro waan ta'eef baay'ee kolfee jeeqamtoota na baaftee jira barsiisuu. Kanas kas eeyyeen. Guddaa galatoomii yeroo nuuf. Sharis galatoomaadheen jira. Maqaan koo barataa Saamu'eel Waggaariin jedhama. Jiraataa magaalaa kanaati. Hayyee gaaffiin jedhu irra deebitee na ajajjatta jechuudhaati immoo. Sanyii shan facaaseen ammas kan biraansii jedha isa daddaftee si'a torba itti jechuudha. Hallayyaa boolla irraa. Meegaa namni mudannoo namu mudannoo nama bo'aarsa jettee yaaddu kanumas mudatee yeroo barattu ta'uu danda'a. Mudannoos mudatee beekunutti. Mudannoon na mudate baay'ee anaan na dinqa garuu yeroo calqabaaf magaalaa Finfinnee dhufe. Magaalaa Finfinnee dhufeetaniin uffata maatiin na bituudhaaf. Gara magaalaa baanee dhufee torban hin guunne achii booda maalan ta'a fakkaattiin jira Ashaangulluutii jechuudha. Uffata hunduma uffatee caammaa uffatee koonfiyyaa uffatee eegilaasiillee godhateeti harkasaa namatti qabee jira. Innaan faranjoonni maal dhufanii suuqii keessa dhaabatu namni immoo maaliif bira taraa nan dubbisadheen harkasaa akkas godhatee jira. Anis nan dubbisadheen gaafan harkaan qabachuu gaafan jiru natti jabaate iyyeen dhiisee baqadhe. Warri suuqii keessa jiran hundi natti kolfanii gaafas namni duuba koo irra kolfe namicha Ashaangulluutii dubbisedhanii baay'ee natti kolfatanii kanaaf mudannoo guddaadha. Nama dhaseen dubbise koonfiyyaa godhateera waan namarraa adda baasu hin jiru faranjoonni dhufaniitu suuqii keessa dhaabbatu jedheen harka natti qabnaan akkam jirtu jedhee dubbisuu gaafannatti majjabaate dhiseetanii irraa deemee jechuudha. Mudannoo ajaa'ibaadha yeroo keewwannu laattiif guddaa galatoomaa. Isinillee guddaa galatoomaa. Talii maqaa keenya. Sitta Boggaana. Talii gaaffii si gaafanna. Isaarra deebitee naa ibsita jechuudha. Sanyii shan facaasee shan sanyiif kaawwadhe. Daddaftee ariitiidhaan si'a torbanaa jette. Sanyii facaaseen sanyii afur kaawwadhe. Talii kan biraan si gaafanna. Isaanaa jette jechuudha. Hallayyaa boolla irraa boolla hallayyaa irraa. Hallayyaa boolla irraa boolla hallayyaa irraa. Tolee maqaa kee? Maqaan koo Girmaa Tafarraan jedhama. Hayyee gaaffii si gaafadhu sana irra deddeebitee naa ibsita jechuudha. Sanyii shan facaasee shan sanyiif kaawwadhe. Si'a torbanaa jette. Sanyii shan facaaseen shan sanyiif kaawwadhe. Saamaa sirriitti hin jenne isa kana garuu sirriitti jettee adeemaa abdadha. Hallayyaa boolla irraa boolla hallayyaa irraa si'a saddeet naa jette. Hayyallaa boolla irraa boolla ayyarraa irraa hayyallaa boolla irraa boolla ayyarraa irraa. Hayyallaa boolla irraa boolla allayyaa irraa. Galatoomii mee namni mudannoo nama waan ta'eef mudannoo si mudatee beeku yoo jiraate. Gaariidha. Mudannoo kan na mudate yeroo tokko baadiyyaa irraa ani dhalataa hambooti. Achirraa yoon dhufu bara 1994 Finfinnee galee afaan Amaariffaan danda'u ture. Akka tasaa workshoppii farniisharii mana mukaa galee haati dirijjitii sanaa mukoottan fufurdaa fi qaqallaa adda baasii kaayee naan jetti. Ani wanti ishiin jettu talmallee ani hin beeku gaafaan ija. Ani sirreessiitii daraddarii tooshinaan jettee jedheetu manni suma tottolkaa ture kan na mudate. Afaan beekuu dhiisutti kan na mudate seenaa cimaa naa ta'eena. Baay'ee gaariidha. Yeroo nuulaattiif guddaa galatoomaa. Isinis galatoomaa. Maqaan koo Lataa Dammayyuu iddoo isaan jedhama. Hayyee gaaffii si gaafadhu irra deddeebiin naannoo jettaa jechuudha.
sanyi shan facaasi shan sanyiif kaawwadhe kana daddaftee siyaasa addeet naaje sanyi shan facaasee shan sanyiif kaawwadhe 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 ingawu taayye amas kan biraan si gaafadha isa jettaa jechuudha Hallayyaa boollarraa boolla hallayyaarraa. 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 Mee mudannoo si mudatee beeku yoo jiraateen? Mudannoo na mudatee beeku yeroo jalqabaafi naaziriitan deemareen deemaatiin jira. Goddeenyoota wajjin mari'anne faana geencitti gargar ba'an. Hamburaasis deemaan jira. Osoon deemaaruu dhufee makiinaa atoobistiraatti na buuse. Achumaan qaallitti kan jedhan yaabbadde qaallittiitti bu'e qaallittiitti yennaan bu'u namichi inni tokko goddeenyoo tokko faana qaallittiitti wal aggaattamne oggaa achitti walitti dhufnu inni tokko na bira ga'ee akkami gurbaa naguma naan jennaan nagumaadhee nagaa gaafadhee akkasumatti saatii qoxuqee deemnaan faana uman deema booda reebee dhaqee shalaqoo keessa galee tasatti dhufe micaa sanatti itti dhufnaan. Birrii baaseen amma xaawaa akka keessa dhoske baaseen shaantaa shonkakee hunda hiiken kennee fi as deebi'e. Cumaan namichi abbaa qabeenyaa tokko laalee akkumatti cumaan laalee nageen akkas na godhan hin jedheen roomifa danda'a. Cumaan akkas jennaan na gaafatee birrii bala manaa kennee biyyatti deebi'ee galee ergasiiti kan na mudate kanuma. Mudannoo kennaa? Ayyee yeroo nu laatteef galatooma. Ayyee isinis yeroo na laattaniif galatooma. Tokkicha nuuf kenname bara lafti bifa hin qabne hontuudhaaf callabbooftu yeroo ifni uumamiin addunyaan dukkanooftu situu ifa abboomee dukkanatti adda baase sakaaniin guyyaa jedhee kaan halkaniin moggaase bantii waaqaas situume dachee sitti diriirse akka gosa isaatti waan hundumaa hiriirse inni kaan kochoo baasee samii irra akka bal'isu kaan garaan akka la'u kaanis akka qattisu eenyu akka ilmoo dhalu eenyus akka hanqaaqu bishaan eessa akka ga'e eessas akka hanqaaqu. Yoom akka dhalatee yoomis akka harma gu'u hangam akka jiraate hangamitti akka du'u kana situu murteesse oomtuu yaada siin laanne karoora keetiin ala hoomti tokko nuumamne hoomti tokko hin jiraanne harka keen nama tolchee biyyoo lafaarraa kaasee sammuu banamaa laateef uumamarraa adda baasee gaarummaa kee akka himu oolmaa kee akka odeessu bakka bu'aa kee ta'ee uumama akka geggeessu iddoo dhaabaa akka kunuunsu akka eegu abboommii keessa adda baasee akka beeku. Isa kam akka nyaatu kamis akka lagatu eenyutti akka michoome eenyuun akka bakka baqatu dursitee namatti himtee qajeelfama kee akka eegu gaariifama adda baasee akka beeku namni garuu si dagate akka ati qotosoo hangafa goote qofaa kee ardiif samii akka moote ayyaana keetu uffatuuf salphise du'a filate jireenya tilaatteef itti dhiise booda garuu nama uumuu keetti hin gaddite lafa neegiinittis argite. Egaa jaamaan jaamaa harkisee hallayyaatti wal gataa duudaanis duudaa waamnaan eenyu jalaa hawwaata karaan nu harkaa badee galaana cubbuulinnee carraa jireenyaa dhabne gaafa nuti abdii finne sagaleetu nu dhufe sagalee foon uffatu sagalee ifa ta'ee dukkana ari'atu sagalee du'aa kaasee toora jireenyaa hiriirsu karoora diinaa diigee kaayyoo sirrii diriirsu sagalee ifa ta'ee dukkana namaa ibsu isa lubbuu isaa laatee ilmaan namootaa tiksu. Isa alfii du'aa cabsee jireenyaaf karaa saaqu isa gaarri dhaga'u tulluunis jalaa maqu isa jalqabas ture umriin isaan yaranne iyyesuustu nu dhufeem goota du'an baqanne isaam inni durbi ulfoofte inni maariyaam deesse isaam tokkichi nuuf kenname inni durbi ulfoofte inni maariyaam deesse inni isheen wayyaan martee dallaa horii keessa keesse isaam inni durbi ulfoofte inni maariyaam deesse inni isheen wayyaan martee dallaa horii keessa keesse. Inni mootii dhiphise kutaa biyyaa kan raase du'a addaamiin dhufe yesuustu nurraa kaase galaana keessa taa'us dhagaa bishaan seenaaree bonaaf ongeen waadamus dhugaan imma seenaaree maaf dhugaasaa dhoksina maaliif akka jallimna isan nama nu godhe akkamitti callimna karoorri isaa sirriidha tarsiimoon isaan jeeqamu nama inni geggeessus nagaa dhabeen qeeqamu isa mootii qajeelaan. Karoorri isaa sirriidha tarsiimoon isaa hin qeeqamu nama inni geggeessus nagaa dhabee hin jeeqamu isa mootii qajeelaan inni madaalli eegu tiksee amanamaan inni olota isaa beeku
erga isatta manne manne keenya nagaadha afaani yoo callifne iyyuu keessa keenya ragaadha hidhaanurraa hiikeera hin qabnu waan jolfaata isatti gannee dhiibne qooda keenyuufi baata si qabannee kaane irra nutti hin taane qofaatti qoraatti akkaadhaaf abbaa miti jaalalli kee qofaatti mootii arjummaan guutuu dhaloonni si afaarfatu dhaloonni si alallabu an dhumaa kun siin jedha siif jecha biraan qabu. Egaan mudannoo fi walaloo daawwannee walitti deebinedha kan nuti jirru walaloo irraallee waa hedduu akka baratan akkasumas immoo mudannoo namoota dubbisee akkasiin bohaartan egaa abdii guddaadha kan nuti qabnu egaa gidduutti egaa akkas kan yeroo hundumaa nu bareechu galateeffachuun jaallanna nutillee dargaggoo Taammiraat hedduu galatoomisiin jenna warreen isa argachuu barbaadan lakkoofsa foddaa keenya irratti argamu bilbiltanii fi argachuu dandeessu jechuudha egaa gamanumaan immoo TV mo'aa TV keessaniidha ammallee deeggaraa isiniin jenna egaa numatu waliif jira nuti isiniif laannaa isinis nuuf laattu jechuudha waanuma qabnurraa waliif laallaanna. Dhugaadhaan nukuni TV mo'aagaa kan keessanii jenneerraa kanaaf namoonni oomishaaf dhaabbilee tajaajila keessanii beeksifachuu barbaadani egaa isinis nu argachuu dandeessu lakkoofsa bilbilaa asirraa argamuun illee haaloo yoo jettanii bakka isin jirtanitti dhumnee oomishaaf tajaajila dhaabbilee keessanii isinii beeksifna jechuudha kan nu daawwatu miliyoonota waan ta'eefi. Egaa salphaatti miliyoonota bira gahachuudha oomishi keessan dhaabbanni keessan jechuudha kana jecha egaa namoonni yaada isaanii nuuf kennaa jiranis immoo jiru. Egaa namoonni yaada isaanii nuuf kennaa jiran baay'ee hedduudha egaa karaa yuutuubii keenyaallee akkasumas qaamaan gaafa nu argitanillee yaadis nuuf laattan egaa baay'ee nu utubaadha kan jiru warreen kanaaf guddaa galatoomaa jenna kunimmoo kan mul'isu egaa yaadni isaanii nurra ta'u yookaan immoo kana caalatti akka hojjannuufdha egaa yaadni isaanii nuuf kennan jechuudha isa kanaaf warri yaada keessaan nuuf laattan galatoomaa jecha ammallee yaadni keessaan nu biraa hin hafiini. Gama yuutuubii keenyaanillee yaada keessaan nuuf heeraa isiniin jenna achumaanillee yuutuub chaanaalii keenya sabiskiraayibituun godhiin akka yuutuubii irraan baanillee isiniin jenna jechuudha. Egaa erga kana jennee sagantaan keenyatti fufeede kan jiru yeroo ammaa keessummaa nama guddaa tokko qabna. Maqaa isaanii immoo dhimma. Maqaa isaanii immoo baay'ee nama isin jaallattaniif kabajanidha dhuguma moo gaa saba keenyaaf. Karaa dandeettii qabuutiin bu'aa guddaa nama buuseedha jechuudha egaa in himnu wayyuu qofaa isaa miti akkasumas illee keessummaa biraa tokko illee hin qabna lamman isaanii iyyuu dhufanii as jiru jechuudha eenyu isa jedhuuf immoo nuti isiniif dhiyeessaniirra isinirraa kan eegamu nu daawwachuu qofadha gara keessummaatti dabarru. Egaa keessummaa wajjin turtii taasifna ammayyuu nu faana tura. Affeerraa naagootaniif galatoomaa jechaa faaruu kanaan wal wajjin waaqayyoon galateeffanna. Ijoollummaa kooti kaasee waaqayyoo gaatii guddaa natti baasee aanaaf dhiiga isaa lolaasee caallisee nodeessu waansaa aannan qabahoo sababa. Itti yaadeen leellisaanii argeera gargaarsa isaa walii wajjin qabnaami aaniif waaqayyoon kakuu irratti of gatee jira booddee deebii shakkuu jechaan nabuma waa'eessaa galanni guutee. Waaqayyootu bocuu deebisee gadi jedheen deemuunsi achi bukuu buusee laftoo naa koosaan lalisee kooftaa kootu bocuu deebisee gadi jedheen deemuunsi achi bukuu buusee kaleessa kan na geggeessee waaqayyoodha booris kan na geggeessu. Waaqayyoodha utunni waa'ee koof yaadu maaliif na yaaddesse har'aan na ga'eera gooftaanii waan hundaa dabarse waaqayyoo fideewu dhimma koo kan koo maalii rakkinni koo hiikameen isa waaqessa isa tole qabee wabakoo koo.
garu masa baye naradari dabe malke nusafi gala na fankoti safa baye tufi amen Tuli farfata abera gudeta farfana berida kalapina macafsu farfana kibi kamada wanu dagi sistif galato mijeta kasuma semu muziki sa Sancho Sancho werku welu magaletti bagana gandu ftani sinin jani ayi bagana gandu yedani ayi eradi bini wam cheki nya kabajani studio kenya ftani boharti mo aratti kesuma kenya wanu tatanif gudda galato ma sin le fira kana wanu gotanif yero gafi fdevi kana wanu latanif galato ma sinin jechi warban ayi mega hal jiru jireñi ojin akamida male rajirtu abarara kan baye garida ani amma farfata iragara pastritis fera chuda gabo gore chuda pastri batran rutre mama turteni jalane jala pastri chuda debele dire chuda letuma namut bayinim begne ባይንም ቢግኔ ገራ ከነት ድፋድ መንጀራ ማለጋ ማንቱም ረሚስሚቲ አቶ ማለውጂ ፋርፈና ከሰቲ ወጎታ ገባባዳፍ ወጂ ዋቀየው ጨቻ ካንትሪ ቢከማዳ አመስ ሰገሌ መዋቀየው ቲከነኒ ፋሩላኒሲ ለለባኒሲ ከጣታኒሲ ገመከናኒ ወጨቻ እንጀረቹላ ፓስተሪታኒ ሲንደንዳው ወንተ ኮቱ ጀራቱሪ አበራ ጉደታ ሰግሌ ወቀዩ ወና ንዱበታ ወንተ ጀኑ ዱሪካሲም በከ ሚዋይ ከና ማሊ የሩፋርፈና ሳድሩነት ፈካተ ምን ወንትኩን ካ ያ እ ሰምራ ደገኝ ሙደኑ ተኩን ቀባ ከነረቲ እ ወንተ ከሲም በረምኔ ቱሪ የሩስና ከይሳ እ አከተ ተሳቴ ቡሉኒ ናወጀና አበተኔ አስማንገለቴ ፈጩ ከነምር ባብ ቡሌቲኮ ዝናሽ ኦላኔ ቲቪ ፓርፈታግራራቶች እቴ ባየ ከነመልቶሉፊ ከነመገመቺ ሱዳ ሙደኖኒ ሰለተነው ደቴ ገሩ ፓርፈታ አበራ ጉደታ ሰገሌ ዋቀዩ በእናንዱበት እዴ እጨቃ እጌፈተኔ ሪያንኩ ተቁደ እጌፈቴት ጃለኑ ማፍከንዱበት ማለት የኛ ፍቲ ana jechuni nuti imbatabne chuda sagema ati ubanna da ergadubatte ti nuti imbatabne chuda yede si taba fededubenni mudanno kasi qabaje chuda mutsum ba yakambe kamufisi yakanamuti kananabe kanifisi shora ulana tabate chuda ni sungiti bisuni kanaf kananbe kama chuda gababal matte haye aga muzikesa sancho workus ega no nese sala la gine chuna la tujirenya mala kojetu eh ush tarara na tani fikto ni singala te fonda ani muzika kana kenna wakateri namuna kakotte ogumma kana skana mafkenna waka yo antef rugda wantuni samun kenna kafate de muko anaf kana fakkata ni finne suman kan ni dubacho barbadu ረጉዳ ኡጉማ ሰንፍከን ገናፍ አባኑ ኡጉማ ካና ዋቃ በሩምሳን ብረገው እንደንዳማ በሩምሳ አላገሩ ኦጂ ሙዚቃ ካና ጋቦንጭን ነሙን ሁንደምቱ ነምነ ፈካተኒፍ ነሙን ኦጂ ካራ ተጀ ተንካሚ ኦጂ ዋቀ ይወት ተጀ ተሚ ኦፍኑ ዋቀ ይወት ተሙለቲ የሮባ የሮ ሙዚቃ ነ ኦጂ ተሙ ደንዴቲ ኦፊ ሙሊሱር ትንዴት ዋቀዩ ምልሰን ኦፊን ኦፍኑር ኦፊን ኦፋገርሲሱር ወቶ አባን ጂሳቲ ትንፍ ምልሰ አከቆቴና ተቶላ ከናፍ አዱኛ ካነ ከሰጋ ፈጅራኑ አዱኛ ሙዚቃ ካነ ከሰጋ ፈጅራኑ ዩ ካም ዩ ረጉዳ ሰሞንከኛ ካነ ከበቱ ተኮፍ ተኮ ዋቀዩ ንቲ ኦልፌሶፍ ካበጅረ ያማ ሰሞን አበራ ፈዱዱ በስ ወሪ ጅረኒ ወሪ እትጭም ሳንጃረ ነጀና አትሌ ገለቶሚ ዋቀየ ጉማ ከነጣሉ ሲፈለበሉ ሲንደታ
Kara buti deh na, ega beka mana farfana na bu kan duran di farfatu, bayi humna akan inov kisah kabu sang kisah to kolis la nuna gesis teh turte, gidut timu sih dalam niturre amma mu farfana to kon deh teh nuna teita, mewai farfana sajo kan awas terat titik kosya sofna. Okay, kalau tu ma gidut ti in abam ni ani, gidut in abam ni, hala jero tu titik kosya kan fagat nuna kodi, ujic cagar ujic cama jera. Tari ya kadat namu ti hubatan wan najar le tanif doawan naga banif wanta anu jadu ni kucula. Kunemu jalala amantu ti anaf kabani le kanin ibsu namu tu naga gawat jusanit isa badi malif itu ergasa kes jero nufin isu jadu akan kaki uji kanu jadu naga tatasa hujic chanturi faru beri chanturi waga yunis kala chanturi faru gawat jenu. Wan mana minu gafat tu fujen nanti. Wan nanti parfum nama dia fujen tu, minu gafat tu fujen nanti. Kajil fama wa kajum berapa tu gafat ha? Toko kajil fama wa kajum berapa tu? Irok kemiti, irga wa kajum setikennu. Irgan su irok kemiti berapa sahite wa kajum berapa kajil fama fujen tu gafat ha? Lama fa kopi gafat ha? Kopi gafat ha? Kopi ni gafat tu, kopi bajeta ini gafat ha? Kopi hujisana, sensor juga tu, wantota himbar pacifni. Kesabab itu untuk terbaca sendiri mu segala wak ayu tu jen ulik absis te akan nama fiatu jero gafata sekarang api hujan ujudi nuga dapat cuci gajah gaturpa lekaira agasan tegar ujud canggara faron mu ujudi albemi gutumiti albemi gutumiti garu amma fto kuhana ujudi Namuti malafi abam ti regaki merban lawan sanjuran. Panis kada canturi, semua kena tertundai. Saban ikat cajuru panas saban jalan tu kanafi. Sih kena gumacum berbadi cula. Sih kena gumacum berbadi. Yo jalan lawak itu hegaru. Yo gedut albima gutu. Ojat akan isu abdin kaba. Egal kita cula. Gumacum kes ni sebab berbadi sa. Dia cum berbada. Kanafu jadi canjuran cula. Wama gari tu kod isu fintur ni malay. Hujji chain namni. Itu manjeran untuk charge. Olcha jadi raga kamu. Olila. Olcha ni hi kagudda kaba. Kesumat. Wakayo. Wambai dekannya nama olchu. Tari faru kana nama uti. Dima. Covid kuda segala macam. Yakin corona. Kubamma. Barakan kes tu fikir cuit kapsi sani. Wambai kasudan do. Lugu masa sani lal data. Wakayo wama demi tergato kuga fasitikenmu. Ergara jiti. Farum segala wakayuti, erga rajida, wan fulakirurat itu, uzitti mawakayu, fulakirurat itu antau, sittihima, farukan erganu jadina nu galamati, galama, wakayu abidabu wakannya nama ulcu, lensa wakannya nama ulcu, ukuba barakannya nama ulcu, wantoto ulfata te enamni kes sabu undandini, erona miti abdi kutu wakayu kani tadefi nama kakkabu, erona mikan safetuti. Kan kurmeru erona mijalut tuak ayo erona ti buti ke istana mabasu farfanan kuni kabiyen ni kabu kani jijula kanafini anan olcera tuak ayo jadi ti kanam farfate anak kan fakada namu tu bayan ti ni nolu selu mau jing kabu jula. Kami farfani cuma raya lagi ni kari tu. Insanase. Farfani cakna gifani walik tiri bukan tu. Kabu jumbo terdawat tu tak kini akan sih dawat cajur tan kopin kopi buat timuati ka. Gak kopi buat arti muka kita semua tak kini buyar rata ni kanjurani farfata pasteri abar ragu data akas masih le musik esah sancho orku thane itu kanjuru gak farfana abar ragu data yang rodiok tiket di fami kanamu dawan ni oleh tadi bnu turting kesan fada.
ya gofta ko sinaga kabe mare fate buya lubbu ko nage satibate mere gar saab karke diye hebe ma ko dangala se aata mere don jade te har ka ke to butana bas mere gar saab karke diye hebe ma ko dangala se aata mere don jade te har ka ke to butana bas orera Ole ramen rat tane Ole ramen rat tane Ole ramen rat tane Ole ramen rat tane sag duna kese phone vla ve ko bula e jirenya konat dese dukana kubam kese fne jirenya baye hatau ututi kesana bavne davate anaranga u o yawa kayo namnisuamu hinola namnisuamu oyamakaiyo hinola namnisuamu hinola namnisuamu fimo gole da bene si e guda fum na da be o verani gata e gadene abdi ko stite rajde imi man rado le o da ba judi de adjitu o le rami gara ketie dafte na ka kam desitu o yo ai kayo Inola namnisuamu Inola namnisuamu Oyo ai kayo Inola namnisuamu Inola namnisuamu Yawa kayo Ya gofta ko Sinaga kabe marifate Guyad buko nage satibate Mere gar saab karke diye Hebe ma ko dangala se Aata mere don jade te Har ka ke to bute na baase Mere gar saab karke diye Hebe ma ko dangala se Aata mere don jade te Ta ke tu butene basi Olera mina retitane Olera mina retitane Olera mina retitane Olera mina retitane Safa baba u beda kilen sachaba naradam sera markike gana to mi wakajaba i don't know wala sine peso tu ansi ngalate patu anadaba tesie pisa gana tam nadab desitu i don't
wala sine pisu du ansing galate patu anada bathe sie visa galata afna la presitu oye wa kayo hino na namisi wamu hino na namisi wamu Hino na namnisi wamu